Ashama harka fuunee mana kan dilattii lafti Oromiyaa saamamaa jiraachuun dha. Lafti Oromiyaa bara bulchiinsa wayyaanee saamamaa kan turte yommuu ta'u, sababa masdar pilaanitiin qeerroo hundeettee mootummaa wayyaanee fonqolchitee Maqalee kan galchite yommuu ta'u, mootummaan bilxiginnaa hundaa'e. Mootummaan bilxiginnaa keenya lafa teenyaa nu harka deebise jennee ammallee seera wal fakkaataa masdar pilaanii wal fakkaatu nurratti darsee jecha magaalaa Finfinnee fi naannoo Finfinnee jiraatan. Bara bulchiinsa wayyaanee keessatti lafa teenyarraa kaanee lafa teenyarratti wardiyaa taa'anii jiraachaa kan turre, ammaan tana ammoo lafti teenya nu harka deebiti jennee osoo eeynu ammallee labsii haarawaa nurratti labsee jechaa jiru. Labsii labsame kanaa uummanni Oromoo keessaa fi alaan ni balaaleffannaa kun mastar pilaanii bifa jijjiirratee jechaa jiru. Magaalaa Finfinnee, magaalaa Shaggar, magaalaa Bishooftuu, Asallaa, Dirree Dhawaa, Naqamtee kan hundaa fi seerri kun kan labsamee jiraachuu qaba. Lafti Oromiyaa suuqii miti kan shaggarratti gurguramtu jechuun komatan. Mootummaan mana marii bakka bu'oota uummataatiif lafti Oromiyaa magaalli hundinuu kubbaaniyoonni biyya alarraa galanii investii akka godhan manni marii uummatootaa murteessee jira. Murtii manni marii uummatootaa murteesse kana uummanni Oromoo guutummaan guututti balaaleffata. Labsiin kun bara bulchiinsa Itoophiyaa bulchaa ture keessatti mootummoonni dhufaa dabraan labsuma adda addaa Oromiyaa irratti baasaa jiraachuun kun aadaa Oromoo balleessuu fi kan jaan hayyoonni ta'uu ni agarsiisa. Kanaanis hayyoonnii fi beekamni Oromoo qabsaa'aan Oromoo ilmi Oromoo gahee isaanii eegamuu akka bahatu qeerroon ibsa dabarse. Haga ammattee ibsi gama mootummaatiin kenname hin jiru jechuun dubbatan. Dubbiin lafaa dubbii lafee fi lafti keenya hin gurguramtu hin saamamtu lafti lafa Oromiyaati jechuurratti argama. Lafti Oromiyaa yeroo baay'ee daangarraanis saamamaa jiraachuun akkuma ta'etti osoo jiruu ammaan tana magaalatti kan dabran kun tuffii Oromooti jechuurratti argama. Lafti Oromiyaa hin saamamtuu hin bitamtus jedha. Seeraanis lafti Oromiyaa bitamuuf walitti gurguruufuu dhoowwaa osoo tahee jiru kubbaaniyoonni alaa dhufanii lafa Finfinnee fi Bishooftuu Shaggar keessaa akka bitatan seerri irratti bahuun kun seera mastar pilaaniitiin wal fakkaata jechuun uummanni Oromoo komataa jiran. Mootummaan Itoophiyaa eefa jijjiiramni dhufeedhas karaa ittiin Oromoo cabsuu fi karaa aadaa Oromoo ittiin balleessuu mala dhahachaa jiraachuun dubbatan. Kanaanis mootummaan Itoophiyaa haga ammatti waan godhatan qaba. Uummanni Oromoo osoo mootiin hojiirran ooluun ammaan tanaa ka'ee falmachuu qabaa. Tiruun bubbultee lafee taate akkuma jaan eefa hojiirra oolee booda ammas iyyurraa osoo hojiirran ooliin kaanee akka gaafa mastar pilaanii sanitti mormachuun dirqama keenyaa jechuun gabaasaa jira. Kanarraa kan ka'e xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mahmad karaa feesbuuka isaatiin kun hin milkaa'u kun abjuu bilxiginnaatii dhumnee dabarra malee mastar pilaaniin lammadaa nurratti hin deebi'u jechaa jira. Gama biraatiin hayyoonni Oromoo kan biyya adda addaa jiraatan qeerroon deebitee hundaa'uu qabdii jechaa jira. Qeerroon amma hundumtu kun bifa jijjiirratteeti malee bifa duraaniitiin dhufuun jijjiiramaa fiduu hin danda'u. Daawwattoota keenyaa